መልኩ ማገዝ አለባቸው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህዎቹ በጣም ስሬት ማየት አለባቸው። ትንሽ አንዳንድ ደቀቅ ያሉም ካሉ እነሱም ምንም ችግር ያለባቸው ዋናው ዘሩ ከግንድ ከታች ስለሆነ ያቺ መሪስተው ከታች ስለሆነ ጠንካራ ስለሆነ ምንም ችግር የለውም። ዋናው ነገር ግን ክንክኑ በደንብ ማየት አለባቸው። ሌላ ያው አማይሲኒ ግን ሙዚ ቲሹ ካልቸሪ ከናቆቴ ቡላንኬ ታበኒሩ ዱረት ታበኒ ዱራን ቲሹ ካልቸሪ ታበኒ ኒቤ ቲሹ ካልቸሪ ሙዚ አከሰ ጉርጉዳ ከና ሃዶ ጀላ በይ አከሰ ከሪሰ ነሚቲ ግሪን ሃውስ ኬሳባ ኢኑማ ኢሳኒሞ ጊዱገሌ ባዮቴክኖሎጂ መቀሌ ረቲ ላብራቶሪ ኬሰት kan qophooftee dhuftu ilmoo namaati akka ilmoo namaatti eegamuu qaba dhaabbatee haga ji'a tokkootti iji biraa deebi'u sirriitti kunuunsa ዝርያው በጣም አሪፍ ነው። በዝርያው ማለት ለማ ጉዴ መርሳለም መፋፍ መርሳለም መፋሰነ ዱይን ፊዲንዱራ ከና ሐለቀ እንስሳት ሰን ይላል ማሊክ ቢቂላሲን ቀብደን akka oromiyaatti biqilaa kuma 870 biqilaan kun 180 asbu'aa biqilaa kuma 180 ammoo asitti yeroo finnu amma kuma 60 finnee kuma 60 kana nus torbee guyyaa 10 booddee deebinee akkamitti jira erga isa jedhu ilaallee biqilaa keessan isaa afeeffannaa jechuudha. Maal biqilaa guddaadha gara godina kana kanaaf isinis akka kanatti yaaddanii maqaanis akka waa isiniin taane sirriitti haala qabdan kan nama baay'ee rakkoon qabdanu sirriidhumatti immoo xiyyeeffatanii wanti isinii kaasuu xinnoo sodaan qabanii biqilaan midhaan qottaniitu waan ta'eef cookni bishaanni midhaan irraa bu'u jiraata. Aduu haala barbaadamu hin argattu. Nyaata akkaataa barbaadamu rakkachuu dandeessi. Kanaaf xiyyeeffannoon hordoffii isin barbaadan hordofuu qabdu. ganama galgala muuza tana irra deemee namu ooyiruu isaa keessatti ta'isaa laaluu qaba. Isa kana yoo goone guyyaa 15 irraa 10 guyyaa 10 booda keessummoonni ni dhufanii laalan tokkoon muuza kanaa sadarkaa maalirra akka jiru. Gaafa kana laalan ka dabalataa sun nuu dhufaa jechuudha. Muuzichi sanyiin isaa sanyii filatamaadha. Dheeraasii miti gabaabaasii miti. Ji'a 10 geenyaan oomisha kan nu eegale. Bara kana oomisha ni kannaa jechuun inni kun. Muuzni isaa immoo muuza akka ka dursan osoo hin taane muuza gurguddaa sanyii filatamaadha. Kanaaf isa kana akka nama lubbuu namaatti kunuunsuun barbaachisaa. Namni ooyiruu asii qabu, abbaan ooyiruu asii qabu hundi isaa kilaastara kana qofaa miti. Fuula dura kilaastara gamaa kanas boqqolloon gaafa irraa kaate itti fufa. Kana booda kilaastarri kun kilaastara muuzaati. Qabeenyi miliyoona 18 araddaa takka keessatti investi ta'uun qabeenya guddaadha. Kaganaa dhufu wajjin miliyoona 54 as qofatti ka dhangala'u deemu. Maallaqa miliyoona 54. Uummanni kun haa fayyadamuuf. Wanni isaan irraa barbaadamu yoo jiraate tokkoon namaa oomisha meeqa oomishatee jiruu isaa hammam jijjiirratee bu'aa hammam irraa argateedha malee waan takka irraan barbaadamu. Waan takka isinirraa maallaqni hin barbaadamu, humaan barbaadamu. Wanni isinirraa barbaadamu muuza kanarraa hammamin fayyadamee hammamin jiruu fi jireenya kiyya jijjiireedha. Mootummaan xiyyeeffannoo mootummaan jijjiiramaa wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu keessatti sirna nyaataa fooyyessuu keessatti gahee guddaa qaba. Gama biraatiin madda carraa hojii ta'uu danda'a. Dargaggoon bal'inaan hojii kana irratti hirmaachuu danda'a. Galiin qonnaan bulaa midhaan qotu cinatti kana dabalataan yeroo hojjetu galiin qonnaan bulaa akka inni fooyya'u taasisa jedhamee kallattii garaagaraatiin inisheetiiviiwwan garaagaraa jiruuf jireenya qonnaan bulaa fooyyessuu danda'an mootummaan jijjiiramaa hojiirra oolchee haala kanaan dhiyeessiiwwan jiranus hiikaa qonnaan bulaa akka jirri qaqqaban har'a qonnaan bulaan damee kanarraa karaa guutuu ta'een amantaa guutuu qabaatee irraas fayyadamaa akka inni ta'u biyyas jijjiiruun kan danda'amu yoo dameen kun cime jedhee bajeta guddaa ramadee dhiyeessiiwwan garaagaraa naannoo kanarratti taasisaa jira jechuudha. Kanaaf isinillee muuziin kun yeroo sana keessatti kan ilaalamuu fi achi keessatti qabatamee kan dhiyaateedha jechuudha.
Muuziin bara 2012 akka initiatiivii tokkotti jalqabe har'a naannoo hektaara 58 akka naannoo Oromiyaa irratti qaqqabee jira jechuudha. Kanaaf dhimma kana keessumaa kunuunsa isaa wajjin adaraa waan jedhuun qaba ulfaadhaa galatoomna.